Ashamaa harka fuunee daawwattoota Maayaa Show kun odeessa aartiiti. Odeessa keenya har'aatiin hariiroo aadaa fi aartii irratti xiyyeeffachuun isiniif qindeessinee jirra. Itti dhiyaadha. Aadaan bu'uura aartiiti. Walleen muuziqaan qindaa'ee dhiyaachuun dura sirba ture. Barreeffamoonni garaagaraa kitaabfamuu isaaniitiin dura seenaa turan. Tiyaatiriinis taatootaan miidhagfamee agarsiifamuu isaatiin dura aadaa jiruu fi jireenya uummataa ture. Afaan, aadaa, amantaa, uffannaan, meeshaaleen taateen garaagaraa kamiyyuu muuxannoo hogguu ilma namaati. Aartiin jiruu fi jireenya akkasumas aadaa bu'uureeffachuun haala ammayyaa fi hawwataa taheen miidhagfamuun hawaasa saniif dhaleeffatama. Hawaasnis daawwatee hojii aartii dhaleeffame sana keessatti ifa arga. Aartichis hawaasa sana ibsa. Hawaasni kamiyyuu aadaa ulfoo tahee qaba. Aadaan kun ammoo galtee fi bu'uura aartiiti. Bu'uurri kalaqa aartii ammayyaa hedduun aadaa xabboodha. Kanaaf aadaa malee aartiin dhamaa fi kallattii dhabaa kan jaamuuf. Aartiin aadaa hawaasa tokkoo kunuunsanii dhaloota heegaree dhaalchisuuf shoora olaanaadha qaba. Gaafa kun ta'u aartiin bashannansiisuu qofa odoo hin taane meeshaa barnootaa, tokkummaa fi biyya qoroome ijaaruu keessatti shoorri isaa akkaan ifee mul'ata. Fakkeenyaaf tiyaatiriin jijjiirama onnachiisa. Fiilmiin seenaa dagatame qindeessuuf hadarsee ol kaa'a. Walleen qeenxeen tokko walooma cimsa. Kitaabni afoolaa fi kalaqa bara baraatti ceesisa. Walumaa galatti hariiroon aadaa fi aartii akkuma hundee mukaatii fi dameewwan isaati. Gaafa aadaan kunuunfamu firiin aartii soorata qalbiif tola. Biyya ijaara. Kabaja maluufis gonfataa ja'ama. Odeessi keenya kanuma sagantaa Maayaa Show waliin turtii gaarii isiniif haa ta'u.